Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota fi hordoftoota egaa kan nuti waliin ilaallu jechuudha. Akkaataa jechuudha TikTok keenya yoo kan jechuudha imeelii ittiin bananne hin beeknee fi akkasumas paaspoortii isaa kan hin beeknu ta'e akkamitti jechuudha akka paaspoortii keenya itti uumannuu fi akkamitti akka imeelii duraan TikTok keenya keessa jiru akkamitti akka irraa balleessinu akkasumas imeelii haarawaa akkamitti akka itti daballee jechuudha. Walitti qabsiifannu kan waliin ilaalu ta'a jechuudha. Egaa isin namoonni jechuudha mana Aziz Jaaluu kanaaf haarawaa taatanii subscribe, like, share gochuudhaan jechuudha. Subscribe keessumattuu yeroo gootanii all bakka dura yeroo kaa'attan jechuudha. Notification akka saffisaan isin bira gahu jechuudha. Baay'ee yoo all irra kaawwattan jechuudha. Important waan ta'edha jechuudha suni. Egaa jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa irraa jechuudha yeroo ammaa keessatti namoonni hundumtuu TikTokii ni fayyadamna keessumattuu jechuudha dargaggoonni kanaaf jechuudha irra caalaan keenya maali jechuu akka barbaade beektu TikTokii keenya yeroo banannee fayyadamnu jechuudha namoota follow goonuu qabna jechuudha namoota dhabuu hin qabne akkasumas suuraalee garaagaraa TikTokii keessaa ni qabaanna jechuudha. So sana akka nu jalaa hin banneef jechuudha TikTokii waliin paaspoortii imeelii keenya paaspoortii TikTokii keenya akkasumas paaspoortii imeelii keenya jechuudha beekuu qabna jechuudha ka TikTokii san waliin fayyadamnu jechuudha. Isinii galee deeyyaadha. Egaa kuni baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif akkaawuntii tokko eeguuf jechuudha paaspoortiin akkaawuntii sanaan wal qabatee jiruu fi imeeliin fi akkasuma lakkoofsi bilbilaa akkaawuntii sanaan wal qabatee jiru jiraachuun beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Hunduma namaatiifuu akkanan jedha. Egaa amma kana gochuu fi gara TikTokii keenya keessa yeroo akkanatti gadi seennee sarara dalgee sadii jechuudha gara harka mirgaa kanaan jechuudha ni tuqna jechuudha. Yeroo tokko bakka kana gadi tuqannee gara fuula duraatti ni deemna. Sana booda jechuudha setting and privacy bakka jedhu tuqannee ammas jechuudha ol harkifnee akkaawuntii bakka jedhu kana jechuudha privacy bakka jedhu gara oliidhaanii ni tuqna jechuudha yeroo tokko. Sana booda jechuudha akkanatti gara fuula duraatti yeroo nu fidee akkaawuntii information bakka jedhu yeroo tokko tuqannee jechuudha ammas gara fuula duraatti deemna jechuudha. Egaa amma maal gochuuf deemna imeelii keenya kana jechuudha. Keessaa jechuudha imeelii duraan keessa jiru keessaa baasuu akkasumas imeelii haarawaa itti dabaluu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Mee amma jalqaba irratti maal goona imeelii jechuudha kana keessa jiru jechuudha TikTokii kanaan wal qabatee jiru maal goona keessaa baafna yookiin jechuudha itti daballee walii ilaalla jechuudha. Mee yeroo tokko imeelii bakka jedhu kana gadi tuqnee ilaallu jechuudha. Akkuma akkaawuntii bakka jedhu kana tuqattanii jechuudha ammas gara fuula duraatti deebitu jechuudha. Setting and privacy jala yeroo seentan jechuudha akkasiin hirkaan bannee fi ammas jechuudha gara fuula duraatti yeroo dhufnee akkaawuntii informationii kana tuqachuun jechuudha barbaachisa jechuudha. As keessatti maal gochuu dandeenya lakkoofsa bilbilaa illee jechuudha keessaa jijjiiruu akkasumas keessaa haquu ni dandeenya jechuudha. Akkasumas imeelii itti dabaluu akkasumas keessaa haquu dandeenya jechuudha. Kanaafan gara duubaatti deebi'ee yeroo lamaaf isin agarsiisaa jira jechuudha. Egaa hundumti keessan akka hin daganne jechuudha. Account informationii jala seentanii jechuudha. Kan waan hundumaa gootan jechuudha. Mee amma jechuudha email bakka jedhu kana yeroo tokko gadi tuqnee haa ilaallu. Asitti jechuudha maaltu jira akkuma irra deebi'ee isinitti agarsiisu change email and unlock email bakka jedhutu jira jechuudha. Egaa asitti kana jechuun imeelii jechuudha jijjiiruu akkasumas imeelii keessaa remove gochuu yookiin jechuudha keessaa dhabamsiisuu jechuudha. Kana jechuun isiniif gala jechuudha. Remove gochuu jechuun maal akka ta'e hunda namaatiifuu ifaadha jechuudha. Akkasumas unlock gochuun immoo keessaa jechuudha dhabamsiisuudha jechuudha sunis. So change jechuun immoo jijjiiruudha jechuudha. Mee amma change bakka jedhu jechuudha. Change imeelii kana tuqannee gara fuulduraatti yeroo dhufne jechuudha. Asitti maaltu nu gaafata? Imeelii jechuudha keenya imeelii harkaan barreessuu yoo dandeessan akkuma dandeessan itti barreessitu garuu amma gara imeelii kiyyaa deeme jechuudha.
kooppi godhee kooppii san jechuudha. Akkaawuntii iimeelii kiyyaa jechuudha. Keessa seenee jechuudha kooppi godheen fida jechuudha. Iimeelii kiyya kan bilbilarraa qabu sana jechuudha. Guutummaatti kooppi godhadheen tokkollee jechuudha tun dogoggoriin fidadhee dhufa jechuudha. Akkuma argitan kana kooppi godheera. Sana booda jechuudha gara TikTok kiyya keessa dhufeen jechuudha. Kooppii sana maalan godhaa paste keessatti godha jechuudha. Sana booda continue tuqeen gara fuula duraatti deema jechuudha. Amma continue tuqnee gara fuula duraatti deemna jechuudha. Continue godhaa isinis. Amma jechuudha maal gochuuf deemna? Iimeelii sana jechuudha iimeelii duraan keessa jiru change gochuuf deemna jechuudha. Egaa amma jechuudha verify email jedha jechuudha. Verify email jechuun iimeelii kana jechuudha akkaawuntii kanaan akka wal qabatuu fi mirkaneessu jechuudha. TikTok kanarratti iimeelii kana mirkaneessa jechuudha. Verify email jechuun nama hundaafuu ni gala yaada. Egaa jechuudha kana gochuuf maal gochuu qabna ammasii gara iimeelii keenya kana deebinee refresh goonee jechuudha. Akkas gad harkisnee lakkoofsi kun naaf dhufeera jechuudha. Amma verification dhufeera waan ta'eef lakkoofsa kana kooppi godhee jechuudha. Yookiin yoo dandeessan tokko tokkoon keessatti barreessanii deemtanii maal gootu verify gootu jechuudha. Amma gara TikTok deebinee jechuudha. TikTok keenya keessa yeroo seenne jechuudha. Amma asitti yeroo tokkoof gadi qabne jechuudha. Paste goona. Sana booda akkuma argaa jirtan jechuudha. Email change jedha jechuudha. Emailiin maal ta'eera jedha? Jijjiirameera jechuudha. Akkuma argitan haala ajaa'ibaatiin jijjiirameera jechuudha. Egaa amma jechuudha yoo barbaachisaa ta'e ammasii iimeeliidhuma kana jechuudha akkuma argitan kana keessaa dhabamsiisuudhaaf maal goona? Iimeel bakka jedhu ammas yeroo tokko jechuudha gadi tuqnee jechuudha unlock goona jechuudha. Mee ammas akkasiin hin dhibne gara duubaatti deebi'ee jechuudha. Account information jalaan deebi'ee ammas iimeel tuqee unlock email bakka jedhu kan ammas yeroo tokko nan tuqa jechuudha. Amma jechuudha iimeelii sana keessaa dhabamsiisan jira jechuudha. Akkuma argitanitti in eeggattu jechuudha. Egaa inni keessaa dhabamutti egaa jechuudha remove email kana yeroo isiniif fidu jechuudha. Wanti isinii beekuu hin qabne wallaaluu hin qabne jechuudha. Remove gootanii jennaan iimeelii kana TikTok kana keessa jechuudha. Iimeelii kanaanii TikTok kana barbaadanii argachuu akka hin dandeenye dagachuu hin qabdan jechuudha. Kanaafuu remove gootanii jennaan maaltu ta'uu deema jechuudha. Iimeeliin kun jechuudha TikTok kanaan akka waliin qabanne jechuudha gochuuf deemtu jechuudha. Maaliif iimeelii isin hin barbaachifne remove gootu waan ta'eef TikTok keessaa jechuudha. TikTok keessan keessaa amma remove kana tuqnee fuula duratti mee adeemnu jechuudha. Yeroo remove goonee fuula duratti deemnu akka monitorkiin keessan deemu jechuudha saffisa mee ni eegna jechuudha. Remove tuqeera. Amma jechuudha email remove ta'eera jechuudha. Iimeeliin kun jechuudha amma iimeeliin amma itti dabale kuni TikTok keenya keessaa remove ta'ee jira jechuudha. Mee amma immoo jechuudha itti dabaluu lakkoofsa itti dabaluu ilaalla jechuudha. Akkamitti akka itti jijjiiran yookiin akka itti dabalanu argitanitti waan ta'eef amma immoo mee lakkoofsa bilbilaa kana nan yaala jechuudha. TikTok biraatti nan qaba garuu add phone bakka jiru kana yeroo tokko gara akkuma jedhu sana tuqxanii yeroo dhuftan jechuudha. Asitti jechuudha add phone bakka jedhu kanatti maaltu jira lakkoofsa keessan kan iimeelii biraati TikTok biraati waliin qabanne jechuudha. Ka qulqulluu ta'e jechuudha. Isa sana bakka kanatti galchitanii jechuudha. Yeroo isa sana bakka kanatti galchitan maaltu ta'a? Verification jechuudha lakkoofsa sana irratti isiniif ergama jechuudha. Verify phone bakka jedhu sana kan jedhutu isiniif dhufa jechuudha. Sana booda maal gootu? Isa san verify itti gootu jechuudha lakkoofsa koodii argamu san jechuudha. Akkanatti lakkoofsa keessan sirrii itti barreeffattanii bakka kanatti jechuudha. Mee amma immoo paaswoordii waliin haa ilaallu jechuudha. Paaswoordii iimeelii keenya akkamitti akka itti uummannu jechuudha waliin haa ilaallu. Sanas jechuudha gara duubaatti deebitanii jechuudha akka waliin isin hirkaan makannee fi account information jala seentanii jechuudha. Setting and privacy jalaan dhuftanii ammasii account information jalaanii password bakka jedhuun tuqxa jechuudha. Yeroo sana create password bakka jedhu kanatti isiniif dhufa jechuudha. Asitti passwordii keessan jechuudha qubee guddaa kan qabuu fi
small letterii fi capital letterii jechuudha. Maktanii qubee gurguddaa fi xixiqqaa akkasumas hurjii, masalaalii wantoota akkanaa jechuudha. Itti maktanii jechuudha. Aga inni isinii fudhatutti inni isiniif magariisa isiniif godhe jechuudha. Tuqaa kana sana booda jechuudha continue gootanii fuulduratti deemtu jechuudha. Sana booda yeroo continue gootan jechuudha akka ajaa'ibaatiin ni jijjiirama jechuudha. Sanas yoo inni koodii mirkaneessaa isin gaafate jechuudha. Ni mirkaneessu sana booda yeroo kanatti paaswordii sirriitti galfattan jechuudha. Paaswordii hin daganne kan biyya keessanii yookiin maqaa keessan yookiin maqaa fira keessanii wantoota garaagaraatu jira jechuudha. So isin sana gootanii jechuudha. Sana booda continue gootanii mirkaneessuu qofaadha jechuudha. Kiyya kun amma jechuudha networkiin sirrii waan hin taaneefi no internet jedhaadha jechuudha. So isinii networkii gaa fayyadamtanii jechuudha akkanatti fayyadamuu dandeenya.